Bakka ga'e akka galu immoo obboleessi keenya Daani'el akkamitti eessaa kaan eessa akka deemnu, akkamitti akka deemnu akka qabu gabaabaan isinitti hima. Waan dhaggeeffataniif galatooma. Akkam jirtu hundi keessanii? Baga nagaan dhuftanii. Akkoo waan gabaabaadha. Instructionii itti akkana deemnu gabaaseetan dubbadha. Dursa garuu iddoo kanatti carraa akkasii argannee miidhaa nurra jiru biyya keenya keessatti himachuudhaaf, kan nu dhaga'utti dhageessisuudhaaf iddoo kana kan nu eeyyaman, haala akkasiitiif akka nu hiriirree dubbatachuu dandeenyuuf kan nu eeyyamanii warra Metropolitan Police Department, National Park Service, US Capitol Police. Isaan kun qaamni kun akka gaariitti nu wajjin causeiin keenya rakkina hin qabu jedhanii waan nu eeyyamanii fi al tokko haa galateeffannu. Yes. Amma jarri kun nu eeyyamne waan akkasii hin danda'amu. Thank you. Amma kanan jedhe qaama hiriirri kun iddoo kanatti akka ta'u nu eeyyaman Metropolitan Police Department, National Park Service, US Capitol Police, isaan kana naa galateeffadhaa. Thank you. Egaa waan baay'ee haala gaariidhaan nu mijeessanii, garuu immoo waa tokko, dhaamsa tokkoon isinitti hima. Kan isaan natti dubbatanii, rallyn kuni walumaa galatti orderii kan qabu, sirna kan qabu ta'uu qaba. Waluma akka barbaannee faffacaanee karaa nu eeyyamame irra yeroo deemnu asiif achi deddeemna tun ta'in, tartiiba qabannee sirnaan gabiidhaan akka deemnu nurraa barbaadu. Waan kana dura iddoo biraatti namni biyya sana keessaa hiriiranii godhan waa tokko tokko irratti maniiru. Adaraa naamusa eegaa. Hundumti keenya immoo instructionii yookaan qajeelfama warri demonstration marshal akka koo kana kan vestii keelloo fakkaatu kan uffatan jiru, isaan waan isinitti himanii strictly duukaa bu'uu qabdu. Waan isaan isinitti himanii irraa fudhachuu qabdu. Ka biraa yeroo karaa irra deemnu walkway, yeroo namni biraa kan irra deemu, karaa namni irra deemu irraa karaa isa cinaa jechuudha, isarra deemuu hin dandeessan. Karaa nu eeyyamame duwwaarra karaa namaa block gochuu hin dandeenyu. Signii kana qabannee walkway irra deemuu hin dandeenyu. Wanta baannee jirru lafa keenya biraa deemuu hin dandeenyu. We can't leave any stuff unattended. Yoo waan akkasii argame anuma sana warri nu ilaalanii iddoo sana, iddoon sun akka secure ta'u godhanii hiriirri kun akka faca'u godhu. Kanaafuu waan qabatanii deemtanii lafa keessanii biraan deeminaa. No civil disobedience, karaa irra jettanii hin taa'inaa. Karaa cufuu hin danda'amu, eeyyama keenya akka ittiin gaafanne nuti. Yoo barbaaddanii hin barbaaddu jennaan ani hin barbaadnu jedheeni. Kanaafuu akka kanatti adaraa comply gochuu qabna. Karaa irra teessanii karaa cufuun hin danda'amu. Deemaa yeroo deemuu qabdu jechuudha. Signii lafa keessa yookaan parkii dhaabuu hin dandeessanii, alaabaa muka irratti fannisuu hin dandeessanii, kana hundumaa natti himaniiru. Yoo wanti isinitti hin tolle jiraate, namni waa tokko dubbate confront gochuu hin qabdan, nama sana wajjin dubbachuu hin qabdanii. Warra demonstration marshal, warra akka koo vestii qabu dubbattu, nu immoo iddootti dubbannu qabna jechuudha. Kanaafuu kun guutummaan guutuutti nagaadhaanii dhaamsa keenya dabarsachuu akka dandeenyu anis kan isinitti dubbadha. Galatooma. Amma addanaa yeroo baanu gara Constitution Avenue warri Metropolitan Policeiin achitti nu eegu isaan qajeelfa. Akkuma Eepiriilii 19 deemnu yeroo qara wa tokko clarify godhuu qaba. Statea yookiin immoo Senateii yookiin Houseii visitii gootan yoo jedhee warra beellama qabu.